duumessa kijiba duumessi kijiba rooba dhugaan ta'u ijarraa qabachaa gaafa lubbuun ba'u akkan arginetti irraa garagalaa wareegamni qaalii guyyarraa dabala deengadda alagaa kalee fira taate dhiiga saba kanaatiin aangotti ol baate saba lafeen cabe lafee isaa cabsite firooma alagaaf haqasaa dabsite ilma keenya jennee osoo si abdannu jabaadhu siin jechaa osoo si kadhannu uf jala deebitee akka fincaan gaalaa silaa osoo beeytee sabatu siif caala seenaa keessiif himaa dhageeffadhu jalee ajjechan Jawaaris si harkaa fashale qabsoo saba bal'aa karaarraa buuttanii carraa oromootaa harkumaan cuftanii ilaalcha naaftanyaan biyyatti dhuftanii imala kufiinsaa erga jalqabdanii ulfinaaf jaalala erga dadhabdanii harcaatuu naaftanyaa erga abdattanii fedhii saba kanaa erga dagattanii baddanii baduu fi ilaalaa of jala Jawaar abbaan qeerroo isimmoo ummala kuni shakkii miti ifatti mul'ata dubbiin Jawaar jedhu hundatu fudhata ibidda qabateen isintu gubata tuttuqqaa hayyoota hin hayyamu namuu Jawaariif ni baa wareegamni kamuu ija takka qabdu maaf biyyeen taphattu carras tokko qabdu maaf ormaan kadhattu naftanyaa firoomsuuf nu dhiibaa alatti gaafii sabaa kanaaf hambiftan karatti kufaa ka'uun kan kee nu miidhuu beekachaa boolli qotte keetii utaali eeggachaa akka ooytee marqaa kokkoquun hin taatu bukoo shamaa sana oromoon hin nyaatu Jawaar haqa sabaa dabarsee hin laatu oromummaa miinaaf ofumaa dhamaatu baala balaa sana ofumaa qamaatu haleessa wayyaanen si ergachaan turre rakkoo isin miidhu qabsoodhan hin furre qabsoo ummataatiin bilisa baatanii har'ani dubbattu gootota taatanii warra afaan malee qaamni marti qullaa edaa fira jenne diina wajjiin bulla akka isin diinaa baguma agarre baga dubbattanii baguma wal barre humni gara Jawaar ol ka'ee raafamu osoo hin ciramin akka sirreeffamu gola diinaa lixee suphuudhaaf caccabaa amma fiigaa oolu qajeelchuuf daddabaa osoo gadi taa'ee saba isaaf dalagee mul'ata egereef osoo waa kalaqee santu gatii qabaa ni wallaale malee nu miidhuu barbaadaa rakkoo nutti dhalee yoo dhugaa dubbadhe hin kaaftu madaala aangoo ati joortuuf Jawaartu si dhaala yoon dhugaa siif himee ni dhageettaa tarii nuuf Jawaar lafeedhaa hin baanu gargari cabni isaa caba kootii hin hayyamu isaan qoosuu waan feetaniin gadi baa barbaannanis boombii dhoosuu wanta didee nutti dhufuuf nuti qophii xumurreerra qaata deebii keessan eegnaa osoo deemnuu butunneerra ilma soddaan naaftanyaa dhayeessumnis achuu jira nu hin gannu nu fakkaatee dhiigni Jawaar nu bira warra abbaan alagaadhaa warra uuman hin tolle warra firaa foon malee takkaa diinan hin lolle fira jennee itti amannee har'a ibsa nutti baafti harka diinatti naqattee har'a mataa nutti raafti gadi galoo muka qottoo fira nyaatti qottoo baatte harmaaf harka nu muruu fi biyya teenna diinaf laatte falaasama faarsitan barreessitanii sabarratti daandiin keessaniin qajeeluu daba yaaddan dabarratti siyaasni keessan barraa'ee kitaaban dabaalama siyaasni hiyyeessaa hoo akkamiin madaalama kenna hooyoon bitamee beekamee kitaabni hiyyeessaa keessan xayyaaran feetanii biyya alaatti geessaa falaasama hin taane nutti katabdanii maa jiraannaaf argaa kenna dadhabdanii morka keessanii fi ni jiraanna nullee aangoo qabaattaniif hin caaltan eenyullee dhiiga kennan dhufee aangoon isin baantan onneenu madeesse nadhiin isin nyaattan Jawaariif dhuftanii gorora liqimsaa qeerroon qoosaan beeku jiraasin dhidhimsa falaasamni keessan qeerroo bakkan bu'u ida'amuu keessaniif namni nurraan du'u nuttiin hin deeminaa yaada tabban baane siyaasni duuchadhaa duraanuu nuun taane barcumarra si kaanii qaban si jalatti har'a ofii of baaftee salphinaan alatti ati eenyuun ajjeeftee eenyuun bulchuu feeta moo ejjennoo kee dhiiftee ollaa jala ceeta gaafa summii waraantu firaa fi saba kee qeerroon baree jira shiraa fi daba kee ida'amuun kan kee kan nutti faarsitu gaafa biyyeef warqii walitti baqsitu dhuma isaa laaluuf sitti dhiifne malee ida'amuun kan kee yoom tasaa nuuf gale
warra nu arrabsuuf haala mijeessite cittoo mara fuutee barkumee geessite maangaa jechaa nu arrabsan iyyaa gaafa diinni kolfee boo'e abbaan biyya beekan qaqqabannee dhoyfanne waan mara diinaaf irkoo ta'ee sittu baasaaf karaa eerroon maangaa jettee ati arrabsite inni diinaaf jecha haqasaa dabsite sima bira jira bobaa kan kee jala 4 kiiloo sii miti qeerroo santu gala nutu kenna jedhee si abdata malee ati kenna miti abbaa sirna kalee miliinikiin fiddee kaayattee bobaa kee ati nuuf hin taatu jiraadhu kophaa kee gaafin gaafatamta yoom deebi'ee beeka sabni cunqurfame deebiif isin eega ichuun marti cittee harca'aa karatti nageenyummaa himtan addunyaa maratti tarii nageenyummaan bantan isiniif milkaa'e kenna dhiiga booyaa kararratti yaa'e yoom gabaasee beeka galmee keessan sirrii yoom ara galfatee bulee beeka firri qeerra deemtanii hiyyeessa boochisaa nutu isin caalan lammitti roorrisaa akkanaan wal harkaa fuutan aangoo kalee bofuma ta'aami ilmoon bofti dhalee inni dhugaa dubbatu aangorra hin taa'u xalayaa ergituuf akka irraa ka'u moggatti baaftanii akka isaan galletti ofirraa awwaaltuu bakka isaan malletti galaannu yoo dhufu wanta heddu fida kaan cinatti qabee kaan fudhatee lixa ummata galaana harka qabattanii kaan moggatti qabaa lubbuun taphattanii kan isiniif ta'e ergataa bulchitu kan isinii dide aangorraa galchitu akkanaan qumaaraa lakkooftan sabatti amilee nu cabsan milkooftan dabatti har'a nu dhaqqabe rabbi dhaloonni of bare kanaaf hin fudhannu falaasama tare addaan qoqqooddanii gandaaf kutaa mara paartiilee siyaasas gootan duydaf gara amma nutis barre beekannee walitti kanaaf dhugaa beeyna eenyuyyuu olitti osoo argaa jirru jallataaf jallisaa isin madaaluudhaaf uummanni cal'isa obsi sabni qabu isiniif galeera bakki amma jirtan isiniin maleera osomaa beeytanuu bakka irraa kaatani saba duruu beeku barsiisuuf taatani osoo seenaa keessan sabni marti beeku osoo bornuu tartiif obsee isin eegu jijjiiramni keessan faallaa sabaa ta'e har'as qawwee keessaniin lubbuun meeqaa ba'e hayyootatti gamuun dhaloota doorsisaa mataa keessa dha'uun hiyyeessa boochisaa fedhe rakkateef rakkoo isaan furtanii na argii alaatiif ka ormaa himtanii yoom takkaa dubbate rakkoo warra baale lammii qorraaf aduun achitti gubatu galmeen kan kee waa'ee rakkataan dubbatu akkamiin argama badhaasni nageenna sabni miidhamurraa hin qabu fakkeenna cittorrattuu fanxoo mataa keessa tumtu gaafa ala baatan jaalala nuuf himtu kanaaf rakkoo ta'e beekaan jaalattanii hayyuu yoo baay'ate biyya kana keessa rakkoo keessan kana ol baasee odeessa kanaaf ajjeesuudhaaf murteessitan hayyuu nuti laalaa qabnaa madaan kennan fayyu akka nu gootanii farraas hin jirru goota eegaaf gadda jalaa baane joor dhugaa qabaaf dhugaan irra aane sunsuma jijjiiruun hin mi'eessu ittoo saamunaan ergisaa hin balleessu cittoo namatu suuraadhaan jijjiirame malee isinirraan hafnee galmeen keessan kalee gingilchaa sobaatiin siyaasa gingilchaa karoora du'aatiin saba bal'aa bulchaa kanaaf karaa maqee baaburri siyaasaa dhugaa awwaalame gubee nama kaasa duumessa kijibaa rooba dhugaan ta'u ijarraa qabachaa gaafa lubbuun ba'u akkan arginetti irraa garagalaa wareegamni qaalii guyyarraa dabala dheengadda alagaa kalee fira taatee dhiiga saba kanaatiin aangotti ol baatee saba lafeen cabe lafee isaa cabsitee firooma alagaaf haqasaa dabsitee ilma keenna jennee osoo si abdannu jabaadhu siin jechaa osoo si kadhannu uf jala deebitee akka fincaan gaalaa silaa osoo beeytee sabatu siif caala seenaa keessiif himaa dhageeffadhu jalee ajjechan joowaris si harkaa fashalee qabsoo saba bal'aa karaarraa buuttanii carraa oromootaa harkumaan cuftanii ilaalcha naaf xanyaan biyyatti dhuftanii
imala kufiinsaa erga jalqabdanii ulfinaaf jaalala erga dadhabdanii harcaatuu naafxanyaa erga abdattanii fedhii saba kanaa erga dagattanii baddanii baduu fi ilaalaa of jala Jawar abbaan qeerroo isimmoo ummala. Kuni shakkii miti ifatti mul'ata. Dubbiin Jawar jedhu hundatu fudhata. Ibidda qabateen isintu gubata. Tuttuqqaa hayyoota hin hayyamu namu. Jawariif ni baa wareegamni kamu. Ija takka qabdu maaf biyyeen taphattu. Carras tokko qabdu maaf ormaan kadhattu. Naafxanyaa firoomsuuf nu dhiibaa alatti. Gaafii sabaa kanaaf hambiftan karatti. Kufaa ka'uun kan kee nummidhuu beekachaa. Boolli qotte keetii utaali eeggachaa. Akka ooyitee marqaa kokkoquun hin taatu. Bukoo shamaa sana Oromoon hin nyaatu. Jawar haqa sabaa dabarsee hin laatu. Oromummaa miinaaf ofumaa dhamaatu. Baala balaa sana ofumaa qamaatu. Haleessa wayyaanen si ergachaan turre. Rakkoo isin miidhu qabsoodhan hin furre. Qabsoo ummataatiin bilisa baatanii. Har'ani dubbattu gootota taatanii. Warra afaan malee qaamni marti qullaa. Edaa fira jenne diina wajjiin bulla. Akka isin diinaa baguma agarre. Baga dubbattanii baguma wal barre. Humni gara Jawar ol ka'ee raafamu. Osoo hin ciramin akka sirreeffamu. Gola diinaa lixee suphuudhaaf caccabaa. Amma fiigaa oolu qajeelchuuf daddabaa. Osoo gadi taa'ee saba isaaf dalagee. Mul'ata egereef osoo waa kalaqee. Santu gatii qabaa ni wallaale malee. Nu miidhuu barbaadaa rakkoo nutti dhalee. Yoo dhugaa dubbadhe hin kaaftu madaala. Aangoo ati joortuuf Jawartu si dhaala. Yoon dhugaa siif hime ni dhageettaa tarii. Nuuf Jawar lafeedhaa hin baanu gargari. Cabni isaa caba kootii hin hayyamu isaan qoosuu. Waan feetaniin gadi baa barbaannanis boombii dhoosuu. Wanta didee nutti dhufuuf nuti qophii xumurreerra. Qaata deebii keessan eegnaa osoo deemnuu butunneerra. Ilma soddaan naafxanyaa dhayeessumnis achuu jira. Nu hin gannu nu fakkaatee dhiigni Jawar nu bira. Warra abbaan alagaadhaa warra uuman hin tolle. Warra firaa foon malee takkaa diinan hin lolle. Fira jennee itti amannee har'a ibsa nutti baafti. Harka diinatti naqattee har'a mataa nutti raafti. Gadi galoon muka qottoo fira nyaatti qottoo baattee. Harmaaf harka nu muruu fi biyya teenna diinaf laatte. Falaasama faarsitan barreessitanii sabarratti. Daandiin keessan hin qajeelu daba yaaddan dabarratti. Siyaasni keessan barraa'ee kitaaban dabaalama. Siyaasni hiyyeessaa hoo akkamiin madaalama. Kenna hoo yoon bitamee beekamee kitaabni hiyyeessaa. Keessan xayyaaran feetanii biyya alaatti geessaa. Falaasama hin taane nutti katabdanii. Maa jiraannaaf argaa kenna dadhabdanii. Morka keessanii fi ni jiraanna nullee. Aangoo qabaattaniif hin caaltan eenyullee. Dhiiga kennan dhufee aangoon isin baantan. Onneenu madeesse nadhiin isin nyaattan. Jawariif dhuftanii gorora liqimsaa. Qeerroon qoosaan beeku jiraasin dhidhimsa. Falaasamni keessan qeerroo bakka hin bu'u. Ida'amuu keessaniif namni nurraan du'u. Nuttiin hin deeminaa yaada tabban baane. Siyaasni duuchadhaa duraanuu nuun taane. Barcumarra si kaanii qaban si jalatti. Har'a ofii of baaftee salphinaan alatti. Ati eenyuun ajjeeftee eenyuun bulchuu feeta. Moo ejjennoo kee dhiiftee ollaa jala ceeta. Gaafa summii waraantu firaa fi saba kee. Qeerroon baree jira shiraa fi daba kee. Ida'amuun kan kee kan nutti faarsitu. Gaafa biyyeef warqii walitti baqsitu. Dhuma isaa laaluuf sitti dhiifne malee. Ida'amuun kan kee yoomta saanuuf gale. Warra nu arrabsuuf haala mijeessitee. Cittoo mara fuutee barkumee geessitee. Maangaa jechaa nu arrabsan iyyaa. Gaafa diinni kolfee boo'e abbaan biyya. Beekan qaqqabannee dho'ifanne waan mara. Diinaaf irkoo ta'ee sittu baasaaf karaa. Qeerroon maangaa jettee ati arrabsite. Inni diinaaf jecha haqasaa dabsite. Sima bira jira bobaa kan kee jala. 4 kiiloo sii miti qeerroo santu gala. Nutu kenna jedhee si abdata malee. Ati kenna miti abbaa sirna kalee. Miliinikiin fiddee kaayattee bobaa kee. Ati nuuf hin taatu jiraadhu kophaa kee. Gaafin gaafatamta yoom deebi'ee beeka. Sabni cunqurfame deebiif isin eega. Ichuun marti cittee harca'aa karatti. Nageenyummaa himtan addunyaa maratti. Tarii nageenyummaan bantan isiniif milkaa'e. Kenna dhiiga booyaa kararratti yaa'e.
yoom gabaasee beeka galmee keessan sirrii yoom mara galfatee bulee beeka firri qeerra deemtanii hiyyeessa boochisaa nutu isin caalan lammitti roorrisaa akkanaan wal harkaa fuutan aangoo kalee bofuma ta'aamii ilmoon bofti dhalee inni dhugaa dubbatu aangorra hin taa'u qalayaa ergituuf akka irraa ka'u moggatti baaftanii akka isaan galletti ofirraa awwaaltuu bakka isaan malletti galaannu yoo dhufu wanta heddu fida kaan cinatti qabee kaan fudhatee lixa ummata galaana harka qabattanii kaan moggatti qabaa lubbuun taphattanii kan isiniif ta'e ergataa bulchitu kan isinii dide aangorraa galchitu akkanaan qumaaraa lakkooftan sabatti amilee nu cabsan milkooftan dabatti har'a nu dhaqqabe rabbi dhaloonni of bare kanaaf hin fudhannu falaasama tare addaan qoqqooddanii gandaaf kutaa mara paartiilee siyaasas gootan duydaf gara amma nutis barre beekannee walitti kanaaf dhugaa beeyna eenyuyyuu olitti osoo argaa jirru jallataaf jallisaa isin madaaluudhaaf uummanni cal'isa obsi sabni qabu isiniif galeera bakki amma jirtan isiniin maleera osomaa beeytanuu bakka irraa kaatani saba duruu beeku barsiisuuf taatani osoo seenaa keessan sabni marti beeku osoo bornuu tartiif obsee isin eegu jijjiiramni keessan faallaa sabaa ta'e har'as qawwee keessaniin lubbuun meeqaa ba'e hayyootatti gamuun dhaloota doorsisaa mataa keessa dha'uun hiyyeessa boochisaa fedhe rakkateef rakkoo isaan furtanii na argii alaatiif ka ormaa himtanii yoom takkaa dubbate rakkoo warra baale lammii qorraaf aduun achitti gubatu galmeen kan kee waa'ee rakkataan dubbatu akkamiin argama badhaasni nageenna sabni miidhamurraa hin qabu fakkeenna cittorrattuu fanxoo mataa keessa tumtu gaafa ala baatan jaalala nuuf himtu kanaaf rakkoo ta'e beekaan jaalattanii hayyuu yoo baay'ate biyya kana keessa rakkoo keessan kana ol baasee odeessa kanaaf ajjeesuudhaaf murteessitan hayyuu nuti laalaa qabnaa madaan kennan fayyu akka nu gootanii farraas hin jirru goota eegaaf gadda jalaa baane joor dhugaa qabaaf dhugaan irra aane sunsuma jijjiiruun hin mi'eessu ittoo saamunaan ergisaa hin balleessu cittoo namatu suuraadhaan jijjiirame malee isinirraan hafnee galmeen keessan kalee gingilchaa sobaatiin siyaasa gingilchaa karoora du'aatiin saba bal'aa bulchaa kanaaf karaa maqee baaburri siyaasaa dhugaa awwaalame gubee nama kaasa duumessi kijibaa rooba dhugaan ta'u ijarraa qabachaa gaafa lubbuun ba'u akkan arginetti irraa garagalaa wareegamni qaalii guyyarraa dabala dheengadda alagaa kalee fira taatee dhiiga saba kanaatiin aangotti ol baatee saba lafeen cabe lafee isaa cabsitee firooma alagaaf haqasaa dabsitee ilma keenna jennee osoo si abdannu jabaadhu siin jechaa osoo si kadhannu of jala deebitee akka fincaan gaalaa silaa osoo beeytee sabatu siif caala seenaa keessiif himaa dhageeffadhu jalee ajjeechan joowaris si harkaa fashalee qabsoo saba bal'aa karaarraa buuttanii carraa oromootaa harkumaan cuftanii ilaalcha naafxanyaan biyyatti dhuftanii imala kufiinsaa erga jalqabdanii ulfinaaf jaalala erga dadhabdanii harcaatuu naafxanyaa erga abdattanii fedhii saba kanaa erga dagattanii baddanii baduu fi ilaalaa of jala jawar abbaan qeerroo isimmoo ummala kuni shakkii mitii ifatti mul'ata dubbiin jawar jedhu hundatu fudhata ibidda qabateen isintu gubata tuttuqqaa hayyoota hin hayyamu namuu jawariif ni baa wareegamni kamuu ija takka qabduu maaf biyyeen taphattu carras tokko qabduu maaf ormaan kadhattu naafxanyaa firoomsuuf nu dhiibaa alatti gaafii sabaa kanaaf hambiftan karatti kufaa ka'uun kan kee nu miidhuu beekkachaa boolli qotte keetii utaalii eeggachaa akka ooytee marqaa kokkoquun hin taatu
bukoo shamaa sana Oromoon hin nyaatu. Jawar haqa sabaa dabarsee hin laatu. Oromummaa miinaaf ofumaa dhamaatu. Baala balaa sana ofumaa qamaatu. Kaleessa wayyaaneen si ergachaan turre. Rakkoo isin miidhu qabsoodhaan hin furre. Qabsoo ummataatiin bilisa baatanii. Har'ani dubbattu gootota taatanii. Warra afaan malee qaamni marti qullaa. Edaa fira jenne diina wajjiin bulla. Akka isin diinaa baguma agarre. Baga dubbattanii baguma wal barre. Humni gara Jawaar ol ka'ee raafamu. Osoo hin ciramin akka sirreeffamu. Gola diinaa lixee suphuudhaaf caccabaa. Amma fiigaa oolu qajeelchuuf daddabaa. Osoo gadi taa'ee saba isaaf dalagee. Mul'ata egereef osoo waa kalaqee. Santu gatii qabaa ni wallaale malee. Nu miidhuu barbaadaa rakkoo nutti dhalee. Yoo dhugaa dubbadhe hin kaaftu madaala. Aangoo ati joortuuf Jawaartu si dhaala. Yoon dhugaa siif hime ni dhageettaa tarii. Nuuf Jawaar lafeedhaa hin baanu gargari. Cabni isaa caba kootii hin hayyamu isaan qoosuu. Waan feetaniin gadi baa barbaannanis boombii dhoosuu. Wanta didee nutti dhufuuf nuti qophii xumurreerra. Qaata deebii keessan eegnaa osoo deemnuu butunneerra. Ilma soddaan naafxanyaadhaa eessumnis achuu jira. Nu hin gannu nu fakkaatee dhiigni Jawaar nu bira. Warra abbaan alagaadhaa warra uuman hin tolle. Warra firaa foon malee takkaa diinan hin lolle. Fira jennee itti amannee har'a ibsa nutti baafti. Harka diinatti naqattee har'a mataa nutti raafti. Gadi galoon muka qottoo fira nyaatti qottoo baattee. Harmaaf harka nu muruu fi biyya teenna diinaf laatte. Falaasama faarsitan barreessitanii sabarratti. Daandiin keessan hin qajeelu daba yaaddan dabarratti. Siyaasni keessan barraa'ee kitaaban dabaalama. Siyaasni hiyyeessaa hoo akkamiin madaalama. Kenna hoo yoon bitamee beekamee kitaabni hiyyeessaa. Keessan xayyaaran feetanii biyya alaatti geessaa. Falaasama hin taane nutti katabdanii. Maa jiraannaaf argaa kenna dadhabdanii. Morka keessanii fi ni jiraanna nullee. Aangoo qabaattaniif hin caaltan eenyullee. Dhiiga kennan dhufee aangoon isin baantan. Onneenu madeesse nadhiin isin nyaattan. Jawaariif dhuftanii gorora liqimsaa. Qeerroon qoosaan beeku jiraa isin dhidhimsa. Falaasamni keessan qeerroo bakka hin bu'u. Ida'amuu keessaniif namni nurraan du'u. Nuttiin hin deeminaa yaada tabban baane. Siyaasni duuchadhaa duraanuu nuun taane. Barcumarra si kaanii qaban si jalatti. Har'a ofii of baaftee salphinaan alatti. Ati eenyuun ajjeeftee eenyuun bulchuu feeta. Moo ejjennoo kee dhiiftee ollaa jala ceeta. Gaafa summii waraantu firaa fi saba kee. Qeerroon baree jira shiraa fi daba kee. Ida'amuun kan kee kan nutti faarsitu. Gaafa biyyeef warqii walitti baqsitu. Dhuma isaa laaluuf sitti dhiifne malee. Ida'amuun kan kee yoomta saanuuf gale. Warra nu arrabsuuf haala mijeessitee. Cittoo mara fuutee barkumee geessitee. Maangaa jechaa nu arrabsan iyyaa. Gaafa diinni kolfee boo'e abbaan biyya. Beekan qaqqabannee dho'ifanne waan mara. Diinaaf irkoo ta'ee sittu baasaaf karaa. Qeerroon maangaa jettee ati arrabsite. Inni diinaaf jecha haqasaa dabsite. Sima bira jira bobaa kan kee jala. 4 kiiloo sii miti qeerroo santu gala. Nutu kenna jedhee si abdata malee. Ati kenna miti abbaa sirna kalee. Miliinikiin fiddee kaayattee bobaa kee. Ati nuuf hin taatu jiraadhu kophaa kee. Gaafin gaafatamta yoom deebi'ee beeka. Sabni cunqurfame deebiif isin eega. Ichuun marti cittee harca'aa karatti. Nageenyummaa himtan addunyaa maratti. Tarii nageenyummaan bantan isiniif milkaa'e. Kenna dhiiga booyaa kararratti yaa'e. Yoom gabaasee beeka galmee keessan sirrii. Yoom aara galfatee bulee beeka firri. Qeerra deemtanii hiyyeessa boochisaa. Nutu isin caalan lammitti roorrisaa. Akkanaan wal harkaa fuutan aangoo kalee. Bofuma ta'aamii ilmoon bofti dhalee. Inni dhugaa dubbatu aangorra hin taa'u. Xalayaa ergituuf akka irraa ka'u. Moggatti baaftanii akka isaan galletti. Ofirraa awwaaltuu bakka isaan malletti. Galaannu yoo dhufu wanta hedduu fida. Kaan cinatti qabee kaan fudhatee lixa. Uummata galaana harka qabattanii. Kaan moggatti qabaa lubbuun taphattanii. Kan isiniif ta'e ergataa bulchitu. Kan isinii dide aangorraa galchitu. Akkanaan qumaaraa lakkooftan sabatti. Amilee nu cabsan milkooftan dabatti. Har'a nu dhaqqabe rabbi dhaloonni of bare.
kanaaf hin fudhannu falaasama taree. Addaan qoqqooddanii gandaaf kutaa mara paartiilee siyaasas gootan duwiidaf gara amma nutis barre beekannee walitti kanaaf dhugaa beeyna eenyuyyuu olitti. Osoo argaa jirru jallataaf jallisaa isin madaaluudhaaf uummanni cal'isa. Obsi sabni qabu isiniif galeera bakki amma jirtan isiniin maleera. Osomaa beeytanuu bakka irraa kaatani saba duruu beeku barsiisuuf taatani. Osoo seenaa keessan sabni marti beeku osoo bornuu tartiif obsee isin eegu jijjiiramni keessan faallaa sabaa ta'e har'as qawwee keessaniin lubbuun meeqaa ba'e. Hayyootatti gamuun dhaloota doorsisaa mataa keessa dha'uun hiyyeessa boochisaa fedhe rakkateef rakkoo isaan furtanii na argii alaatiif ka ormaa himtanii. Yoon takkaa dubbate rakkoo warra Baalee lammii qorraaf aduun achitti gubatu galmeen kan kee waa'ee rakkataan dubbatu. Akkamiin argama badhaasni nageenna sabni miidhamurraa hin qabu fakkeenna cittorrattuu fanxoo mataa keessa tumtu gaafa ala baatan jaalala nuuf himtu. Kanaaf rakkoo ta'e beekaan jaalattanii hayyuu yoo baay'ate biyya kana keessa rakkoo keessan kana ol baasee odeessa. Kanaaf ajjeesuudhaaf murteessitan hayyuu nuti laalaa qabnaa madaan kennan fayyu. Akka nu gootanii farraas hin jirru goota eegaaf gadda jalaa baane joor dhugaa qabaaf dhugaan irra aane. Sunsuma jijjiiruun hin mi'eessu ittoo saamunaan ergisaa hin balleessu cittoo namatu suuraadhaan jijjiirame malee isinirraan hafnee galmeen keessan kalee. Gingilchaa sobaatiin siyaasa gingilchaa karoora du'aatiin saba bal'aa bulchaa kanaaf karaa maqee baaburri siyaasaa dhugaa awwaalame gubee nama kaasa.